dirreen ta Oromooti kan jee hirriiba jira mana amattii jiraate haa ka'u hirriibarraa ta Oromooti miti jetta sanuu hin qaanfattu ijji isaatu bococoodha waa'ee dirree dubbate. Assalaamu alaikum akkam nagaya jirtu jiraattoonni dirree fi naannawatti argamtu. Dubbii takkaan isinii himame ofiifuu jaarsaatu bar umriin isaatis kuttee ilmaan ilmoo arke umriinis dhibba dabartee amma firaa jee bar humaanan hanqanne waa hedduus agarre waa hedduus jiraanne oduun tanuma dure ka'atiinaan deema wani dhagaanii nafne gaheeniin awwaalamaa. Jarri duraanuu ifatee bar ittuma wallaalee duutiinis turte irra jira firraa yoo awwaallee jaanii gammadan baguma isarraa dhufte ergaa isaatiin nuti mudhiin nu cittee. Fuudhan gaa amma jaarsii fi fuureefka lubbumaatuun bahinii amma fuudhan gaa wasaasaarra kaayanii awwaaluu fi bar jaarsa qabrittiin deemanii imimmaan kijibaa buusaa eeguma qabrii gahanii halaalaa dhagahan namicha waa dubbatu kan ififuun beene waan arrabni laaqqatu. Dirreen ta Oromooti kan jee hirriiba jira mana amattii jiraate haa ka'u hirriibarraa jee dubbata bar sanuu sagalee ol fudhatee ijji isaatu bococoodha waa'ee dirree dubbate. Tana hoggaa dhaga'u jaarsi eegalee aduu na deebisaa jee amma way'ani haa badu hay halkani jaahu kan guyyaan aduu dhugaan dhumtus hajimni dhagahan hedduu na deebisaa awwaalamuun baddini wani dhagahan hedduu yoo lubbuun jiraatanii. Dubbiin namichaa jaarsallee qabrii baaste maal qaba yoo numa ose afaan isaa qabate mixiinuu tuffatan namaan deemti baattee osoo midhii taate wayyaa inni arbatti gufatee na dhage dhawaa elamoo muudeetu dur dirree tana qaba. Taa'umsi isaatis huno tulluu ilaalaa gubbaa moo tulluu ilaalaa tun beetu dhage hinaatu si hima bakka amma masaraa mootii san magaalaa gama tulluu ilaalaa achi ati kanaahuu hin beektu ta Oromootii miti jetta sanuu hin qaanfattu dhawaa elamoo muudee nuuf akaahoodha. Dubaati maa dubbata ofiifuu keessummaadha. Assalaamu alaikum.